I federalisti Oromo mari ummata dinshoti tasen imala sa godina bale golebejra jille kun dinsho itagahu manni khumatamni behe simatejra jiratota nanno sani walinis qabso Oromo ti fi hegre sabakhna lalchison maretejra ummani qabso warega maqalina singe fitan baso filano barakhana tif danga hanga danga fqabeso kakabu jille kun dhaamsa dabarsee jira. Dararaan lixa Oromiyaatti uummatarra gahaa jiru saffisaan dhaabbachuu qabaa jiran jiraattonni magaalaa Gimbii. Jiraattonni riipoortaroota OMN gara Wallagga lixaatti imalaniif yaada kennan haalli uummanni lixa Oromiyaatti jiru hedduun yaaddeessaadha jedhanii jiran. Riipoortarri OMN Tagaanyee Daaqaa gabaasa kana magaalaa Gimbiitti bilbilaan kennuu hin dandeenye gabaasa kana nuun gahuuf gara magaalaa Naqamteetti deebi'uun odeeffannoo bilbilaan nuuf kennee jira. Kunooti. Haalli nageenyaa lixa Oromiyaa rakkoo nageenyaatiin ergii haala hammaataa keessa galee amma baatiin wal lakkaa'amanii jiru. Kanarraa isaaniinis lixa Wallaggaa fi qellammi Wallaggaa ergii bilbila addaan citee haala hawaasa keessa jiru hubachuudhaa fi guyyoota sadii dura gara godina Wallagga lixaa deemnee turre. Godinni Wallagga lixaa magaalaa Gimbii keessa guyyoota lamaaf haala hawaasni keessa jiru la dubbisnee hawaasa irraa illee yaada fudhannee jirra. Kana keessatti hawaasni yaada isaallee bilisa ta'ee sii kaasuudhaaf sodaa akka qabu namoonni yaada nuu kennan illee rakkoon mudachuu danda'a waan jedhuudha kan isaan dhuunfaasanii. Rakkoo hamaa keessa akka jiranidha. Walumaa gala ba'uu fi galuuf haalli isaan keessa jiran ulfaataa akka ta'e galgala saayinsii kudha lama booddee hawaasni mirgi namumaasaa akka sarbamu reedichi ulfaatan akka jiru nama guddaa akka jedhamne karree ta'uudha kan isaan dhuunfaasanii. Kana kanaan walqabatee haalli waliigala godincha keessa jiru qaala'itti jireenyaa ulfaataan hawaasa mudachaa akka jiru kan isaan dhuunfaasanii jiranii. Tajaajilli gama hawaasummaati. Godina gara aanaatti deemanii aanaarra hojii jiru ilaaluu aanaarraa moo gara gandaatti gadi bu'anii hawaasa waa inni keessa jiru hubachuun illee akka hin danda'amne kan isaan dhuunfaasanii. Kanaan walqabatee hawaasni yeroo bunaa kana keessattu gara lixa Wallaggaaf qellem Wallaggaa oomisha bunaan beekaman gara baadiyyaatti walii buna isaanii sassaabbachuu irratti illee rakkoo ulfaataa keessaa seenanii akka jiranidha kan isaan dhuunfaasanii. Walumaa gala alteerummaan gara godincha keessatti babaayatee akka jirudha. Kanaaf kan ittiin jedhu agarsiiftuu kan ta'u guyyaa dheengaddaa gaafa facaasaa magaalaa Gimbii keessa kan jirru humni waraanaa liyyuu haayilii yookiin korri bittinneessaa Oromiyaa bakka isaan deeman kan hin beekamne Isuzuudhaan fe'amanii magaalaa keessa deemu. Naannoo isaa maaliif akka isaan dhukaasan kan hin beekamne hawaasa karaa irraa olii gadi fiigee jiran miira jee kunsaa keessa illee kan galeera nullee kan argine. Kana qofaa miti haalli waliigala godincha keessa jiru hawaasni nama itti matu dhabee uummata gidduutti miidhama akka jiru uummanni lafatti baqatu akka dhabee bahuuf galuun isaa hundumtullee yaaddoo akka ta'ee jirudha kan naa taasanii. Kana qofaa miti achi keessa olaantummaa seeraa kan jedhu mootummaan ofiisaatiif guutummaa guutuudhaan humna waraanaan qabatee kan jiru yeroo ta'u hawaasni magaalichi of keessa jiraachuuf illee socho'uudhaaf yaaddoo keessa akka jirudha kan nutti manillee jiruun illee kan haala intarneetaan sagalee isaanii kana biraan ga'uuf waan danqabnee jirruu fi inni biraan asirratti itti dabalee kaasu waajjirri kaafaa'u magaalaa sana keessa jiru illee humna waraanaatiin cabee hojjettoonni miseensa kaafaa'oo ta'an illee hidhamaa harka jiran jarreen kanallee odeeffannoo arganne malee qaamaan argachuudhaafi baay'ee yaalle bilbilli waan hin jirre magaalicha keessa qaamaanii adeemsa kan nama barbaaddu. Kun akka jiru walumaa gala haalli namoota gara qellem Wallaggaa dhufanii magaalaa Gimbii illee arginee dubbisneerra. Isaan illee rakkoon jiru akka wal fakkaatuu fi komaandii poostiin waggoota lamaaf nurra lakkoofsise. Kun immoo bahuuf galuu keenya yaaddoo keessa gasheera. Jiraachuudhaaf illee gaaffii keessa nu gasheera. Qaala'insi jireenyaa garmalee nurratti dabaleera. Mootummaan dhimma lixa Oromiyaa kana beekamoo hin beeku keessattuu mootummaan naannoo Oromiyaa maaliifidha kan callisu. Haala hawaasni keessa jiru kana rakkoo hawaasaa kanaa miidiyaaleen tokko tokko haa dubbatan malee dhimma kana mootummaan naannoo Oromiyaa xiyyeeffatee laachuu fi dhabuun waan isaan keessa jiran hubachuu dhabuun hawaasni kun akka halkan walakkaa ta'anii halkan walakkaa keessa jiraniitti bilbilaa wal arguun hin jiru gaddas ta'e gammachuu walirraa hirmaachuu kana kanaan walqabatee hawaasni haalli inni keessa jiru
miira gaarii keessa kan hin dirreedha jechuudha. Tajaajila bilbilaa fi intarneetaa uummanni biyyaa argachaa jiru uummata Oromoo Lixa Oromiyaarraa kutuun dhiibbaa cimaa uummataarraan gahuudhaa jiran. Jiraattonni magaalaa Gimbii mootummaan saffisaan tajaajila kana naannoo sanitti deebisuu qabaa jiranii. Beenyaa Shiramuu gabaasa bilbilaa magaalaa Naqqamteerraa nuuf ergee jira. Tajaajilli bilbilaa fi intarneetaa akka Lixa Oromiyaatti ergichite baadii tokko ta'urratti argama. Keessatti iyyuu godinaalee Wallagga Arfan irratti kan xiyyeeffate jechuudha tajaajilli bilbilaa kun addaachitee kan jiru. Gara qilleensa Wallaggaaf Wallagga Lixaatti immoo bilbilumtillee addaachitee kan jirudha. Magaalaa Naqqamtee fi gara Shaambuutti bilbilaa jiraatu malee gara sanatti immoo bilbilumtillee akka hin jirredha. Hojiis kanaan wal qabatee guyyoota dheengaddaa gara Wallagga Lixaa magaalaa Gimbiitti gadi buunee dhimma tajaajila intarneeta dhabuudhaani darbees bilbilaa addaachisuudhaan rakkoon hawaasicha rakkaa jiru maal akka fakkaatu hawaasicha keessatti argamnee dubbisnee kan jirudha. Keessumatti iyyuu daldaltoonni hojii tajaajilaa adda addaa kanneen mana elektirooniksii mana intarneetaa darbees hojii adda addaa irratti kan bobba'anii jiran sababa tajaajilli intarneetaa kun addaan citeen hojii isaanii jalaa kufatee yeroo ammaa jireenyi isaaniillee haala yaaddessaa keessa akka jiruu fi akkasumas immoo maatii isaaniillee jiraachisuu hanga dadhabanitti gahaa akka jiran nuuf kaasanii jiru. Darbees hawaasnillee wal qunnamee rakkoosaa walitti himachuu firaafirillee wal barbaadu. Yeroo balaan tasaa gahullee ambulaansii waammachuu akkasumas baajaajota waammachuun dubartiin da'umsaallee halkan da'umsii yoo qabattee gara mana yaalaa deemuuf danchitoota bilbilaa kanaan haala ammaasaa keessa akka jiran hawaasni kanneen qaamaan dubbisne nutti himanii jiru. Nutis kanuma guyyaa sadan keessa kan turre rakkoon tajaajila intarneetaaf bilbilaa addaachisuutiin hawaasarra gahaa jiru hammaataa fi sochii hawaasa dinagdeellee gufachiisee akka jiru hubannee jirra. Keessumatti immoo caalmaatti miidhamaa kan jiru namoota hojii mana tajaajila intarneetaa kennanii fi hojii elektirooniksii irratti bobba'an akka ta'e dubbisneetu ragaa harkaa qabna. Haa ta'uuti garuu nutis sababuma tajaajila intarneetaa addaachisu kanaan sagalee uummata kanaallee gara miidiyaatti baasuu kan dadhabne ta'uu keenyadha. Walumaa gala garuu sochiin gama tajaajila intarneetaaf bilbila dhabuutiin godinicha keessatti mul'atee jiru hawaasni rakkoo dinagdee hammaataa keessatti kufee akka jiruu fi haala jireenya isaallee geggeeffachuu hanga dadhabutti nutis qaamaan keessatti argamnee kan hubanne ta'uudha jechuudha. Walumaa gala gara hawaasa sana keessatti gadi buune kan hubanne jechuudha. Waldaan komandoo nageenya lammiilee Oromoo Lixa Oromiyaatii fi godina Gujii kabajamuu qabaa jee. Waldaan kun xalayaa waajjira ministeera muummeetii fi mootummaa naannoo Oromiyaatiif ergeen dararamni humnoota nageenyaatiin bakkeewwan kanneenitti uummata irra gahaa jiru dhaabbachuu qabaa jee. Lammiilee sababa kanaan qe'ee isaanii irraa buqqaanis mootummaan qe'ee isaaniitti akka deebisu gaafatee jira. Waldaan kun mootummaan rakkoo naannoo san jiru karaa waraanaa osoo hin taane mariin furuu qabaa jechuudha. Uummanni keessattuu uummanni Oromoo bakka jiru lammiilee Lixa Oromiyaatii fi godina Gujiitiif sagalee ta'uu akka qabu waldaan Siikoo Mandoo gaafatee jira. Wakkaraa kanaan dura magaalaa Hararitti leellistoonni sirna nafxanyaa uumaniin dureeyyiin qabeenyi jalaa miidhamee mootummaa hoomatan. Hubaatii qabeenya keenyarra gaheef qaamni mootummaa itti gaafatamummaa fudhachuu qabaa jiranii jiran. Waajjirri nageenyaa fi tasgabbii naannoo Hararii gama isaatiin shakkamtoota qabuttiin jira jee jira. Udii Musaa gabaasa dabalataa qaba. Rakkoon nageenyaa yeroo dabree magaalaa Hararitti uumameefim haleellaan qabeenya uummata Oromoo irratti addatti raawwatame qaama gurmaa'eefim maqaa Itoophiyaa faarfatuun ta'uu abbootiin qabeenyaa miidiyaaletti himaniiti jiru. Wayyaa takka huccuu ka gubbaa qabeessa gubbaa gosa takka gurraacha uffatanii duubaa wahee katabbii qaba hedduu naan mul'atu. Alaabaa isaanii alaabaa nafxanyaa ta'a lummuxii humaan qabne qabatanii. Kallattii lama warra Itoophiyaadhaaf dhaabbanne jiru
warra maqaa Itoophiyaa guyyaa irraa guyyaatti ittiin of yaamun haleellaan kun warrachuun isaadha hedduu na gaddisiisa. Tokko warra ulee baatee deemu waraanni ajjabee deemuun kuni waan ta'ee hin beekne fuulduratti illee akka nuti hin taane waan barbaannu keessa jechuudha. Qabeenyi dilli kun hogguu haleellamus jarri kun walumaan ta'ee jechuu ni dandeenya jechuudha. Hogguu uummanni gad dhiibbatee dhufee waan kanarraa ni baraarra isin nurraa deemaa hogguu jiruun isin nu jidduu ba'aa hogguu jiruun dhaabbadhaadhaa waan jiru jechuudha. Wanni isaan nuun jechaa turanii. Haleellaa qaamni gurmaa'ee qabeenya isaanii irratti raawwate kanaanis qabeenyi hedduun jalaa badii akka jiru abbootiin qabeenyaa kunniin ni dubbatu. Qabeenyi kiyya kan makiinaan guddaamte makiinaan hin hafne makiinaa miliyoona tokkoo fi tuqaashaniiti mootar saayikillee hin hafne mootar saayikillee bichaan toora qarshii 1400 fi wayiiti. Darsi biraa haccaccabees hedduu jira akkasuma mana aadaallee ammaas ni guban jechuudha keetootaa fi kana cufa. Yeroo qabeenyi uummataa addatti haleelamu kanattis caasaaleen nageenyaa sadarkaan jiran dhaabbatanii daawwachaa akka turaniif tarkaanfii takkaallee fudhachaa akka turin abbootiin qabeenyaa kunniin ni dubbatu. Baay'ee wanni na gaddisiisu hanga biheetiin hadhadhee koota asuma keessaa nu baasa uummata kana nurraa dhoorkaa jee hadhachaa ture tokko tokkoon. Abbootii isaanii amma yoo hin arge ni beekaa jechuudha. Hoota uummata kana nurraa dhoorkaa ni arkita waan kana mancaasaa jiran hoota nu dirmadhaa nurraa dhoorkaa nurraa deebisa osoo hin jiru diidanii haleellaan kun osoo ija isaaniitiin isaan arkanuu federaaliinis makalaakiyaanis osoo ija isaaniitiin arkanii dilli horii kun manca'ee akkana badee jechuudha. Qabeenya uummataa haleellaan addatti irratti raawwatame kanaafis. Qaama kamii olittuu mootummaan addatti itti gaafatamummaa fudhachuu akka qabus abbootiin qabeenyaa kunniin dubbataniiti jiru. An guutumaan guututti qabeenya kana kafaluu qabullee mootummaadha jeeti yaada. Sababni isaatiis biyya mootummaan jirtutti akka mootummaan hin jirretti wanni godhame kun wanni raawwatame nurraa dhorkuu nurraa ittisuu ni dandeen ture. Nuti warra gibirri kafalaa jiraatu jechuudha. Akka jirutti haala uummanni seeraa osoo ijaan harkatiiti manni kun akkatti barbadaa'e jechuudha. Itti gaafatamaa waajjira nageenyaa fi tasgabbii naannoo Hararii obbo Naasir Yuuyyaa gama isaaniitiin mootummaan naannichaa shakkamtoota hedduu to'annoo seeraa jala oolchaa jiraachuudha himu. Lalistoota wayiin garee gurmooytee biyya kara jeequmsa deemuudhaa geggeessuu deemtu. Kan qabeenya barbadeessite kan lubbuu namaa baase jedhee kan shakkame karaa nama 87 toonnaa jala kan oole ta'a. Kana keessaa namni 63 mana murtee dhiyaate himanni irra baname itti deemaa jira. Arrallee namoonni qaqqabaman jiru jechuudha kanaan wal shakkame. Ajajni mana murtiitis karaa nama 24 irratti bahee jira. Kun kanumaan osoo jiru abbootiin qabeenyaa garuu gama isaaniitiin mootummaan naannichaa qaama uummanni eeruu kanneef hunda to'achaa akka hin jirre komataniiti jiru. Qeerroowwan 34 kanneen magaalaa Dirreedhaa ganda garaadaarraa waggaa tokkoo fi baatiilee 7 dura qabamanii manidhaa turan irratti murtiin dabree dabaa jiran jiraattonni magaalaa Dirreedhaa. Qeerroowwan Oromoo lakkoofsaan 34 ta'an keessa qeerroo 14 irratti manni murtii olaanaa federaalaa magaalaa Dirreedhaa murtii dabarsee jira. Abbaa Jamaal Hidhaa Cimaa waggaa 25 Ismaa'iil Juhaar waggaa 25 Juhaar Siraaj waggaa 25 Ahmed Yusuf waggaa 21 Saliim Hassan waggaa 21 Iskuu Abdii waggaa 19 Nasiruddin Aliyyi waggaa 19 manni murtii kun itti murteessee jira. Suleyman Juhaar waggaa 12 Ibsaa Mahammad waggaa 9 Hassan Umar waggaa 8 Mustafa Abdurazzaq waggaa 8 Sharaf Mahammad waggaa 8 Iliyaas Abdii waggaa 4 fi ji'a 11tu itti murtaa'e. Ashanaafi Mul'isaa waggaa 4 Farhan Diinee waggaa 4 fi ji'a 11 Mu'az Awwal waggaa 3 fi Birrii Kumaa 2 irratti murteessuutu ibsame. Murtiin qeerroowwan magaalaa Dirreedhaa irratti murtaa'e kun jiraattota magaalaa saniitii fi maatii hidhamtoota akka mufachiise udiimuu isaati kan gabaase.
Foramin amantii lee dhalattoota Oromoo biyya Ameerikaa magaalaa Washingtan DC'tti ta'ame. Foramin amantii lee dhalattoota Oromoo kun tokkummaa ummataa cimsuuf kan kaayyeffate akka ta'etu ibsame. Waltajjii sanarratti dureewwan amantiitii fi hordoftoonni amantii Ortodoksii, Pirootestaantii, Musliimaa, Waaqeffannaa fi kanneen biroo argamanii jiran. Ummanni tokkummaa isaa akka cimsu.